Manni maree waldaa amantoota wangeelaa Itoophiyaa waldaa kiristaanaa Kiraayist Aarmii Intarnaashinaal uggure. Kaawunsiliin kun dhimma tajaajiltoota poolisiin ajjabamanii fi zayitii gurguran irratti ibsa baaseen fudhatama akka hin qabnee fi poolisiin tajaajiltoota ajjabuurraa akka of qusatu akeekkachiisee ture. Hundeessaa fi geggeessaan waldichaa Raajiyyuu Cufaa immoo kaleessa galgalaa fuula miidiyaa hawaasaa waldichaa irratti ibsa sagalee qofaan laateen Abiyyinni Bashaashaa fi Raajiyyinni Shoolaa tapha akka qoosaatti kan badan miti ganaa madfiiyyuu dhukaasnee kalaandariyyuu cufnee simatamna jechuudhaan deebii laate. የበሻሻው አብይና የሾለው ነብይ በተራ ጫጫታ ይጠፋል ብሎ ማሰብ ተራ ቅዠት ነው። የክርስቶስ አምባሳደር ይመጣል ተብሎ ማርሽ ባንድ ብቻ አይደለም ካላንደር ሁሉ ሊዘጋ ይችላል። Kan hordofes kaawunsilichi ibsaarra baaseen waldaan kiristaanaa Kiraayist Aarmii Intarnaashinaal dhaabbata kana jalatti galmee lakkoofsa 0311 irratti galmooftee jiraachuu yaadachiisuun haa ta'uyyuu malee waldaan kun seeraaf naamusa kaawunsiliin kun ittiin buluuf ajajamaa kan jirre ibsee jira. Sababa kanarraa kan ka'es qaamonni dhimmi ilaallatu jechuunis gareen tiyooloojii fi koomishiniin nageenyaa kaawunsilichaa ilaalee haga murtoosa dhumaa kennutti hayyamni waldaa kiristaanaa Kiraayist Aarmii Intarnaashinaal ugguramee akka turu ibsee jira.